QMN Network. Subscribe, share. Kuma jaarsiyaasa paartiilee sababa walitti bu'iinsa biyya keessaa fi dhimmoota filannoo irratti mari'atanii jiru. Gareen bilisiginnaa kan Abiyyii Ahmadiin durfamee biyya hoogganaa jiru hooggantoota paartiilee siyaasaa Oromoo fi kanneen saboota biroo hidhee hooggantoota paartiilee muraasa alatti hafan wajjin marii geggeessaa jira. Marii torbee darbee paartiilee siyaasaa kana jidduutti mari'atameen heera mootummaa fooyyessuu ijaarsa paartiilee siyaasaa dhimma walitti bu'iinsa biyya keessaa fi dhimma filannoo irratti mari'atamee jira. Akka sabhimaaleen garagaraa gabaasanitti marii paartiilee siyaasaa san irratti taasifame keessaa heerri mootummaa akka fooyya'u sagalee caalmaan irratti walii galameeti jira. Garuu waqtii heerri mootummaa kun itti fooyya'u erga filannoon bilisaa fi haqa qabeessi geggeeffame booda akka ta'u dubbatameeti jira. Garuu dhimma fooyya'insa heera mootummaa kana keessa heera kamtu akka fooyya'u qabu wanti ifatti lafa kaa'ame hin jiru. Yeroo baay'ee mooraa Itoophiyaa ijaaruu keessatti heera mootummaa keessaa kan dhabamsiifamu qabu keeyyata 39 fi mallattoolee hammeenya sirna durii ibsan kanneen naannolee keessatti ijaaramanidha. Kanneen keessaa siidaan aanolee fi siidaan calanqoo isaan jalqabaati. Dhimmi biraa kan marii kana irratti mari'atame waa'ee filannoo yoo ta'u, filannoon marsaa jaffaa Itoophiyaa garee bilisiginnaa karaa mana maree federeeshinii fi karaa mana maree bakka bu'oota ummataatiin dabarse yoom akka geggeeffamuu qabu kan irratti mari'atame yoo ta'u, paartiileen filannoo kun amma biyyattii keessatti nageenyi buuttii fi waliigalteen biyyaalessaa hamma uumamutti adeemsifamuun gaara dhiibuu akka ta'e dubbataniiti jiru. Keessumattuu paartiileen siyaasaa Oromoo osoo filannoon hin darbin duraa kaasee kan jechaa turan waliigaltee biyyaalessaa mana maree biyyaalessaa fi instituutiiniin biyyaalessaa ijaaruun rakkoo kana bira haa darbinuu kan jedhan yoo ta'u, gareen aangoo mootummaa harkaa qabu diduun bulchiinsa biyyattii kophummaan dhuunfatee geggeessaa tureeti jira. Dhimma filannoo irratti cichanii kan mormaa turan namoonni jajjaboon akka obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamzaa Booranaa fi qondaaltota adda bilisummaa Oromoo hundi murna bilisiginnaatiin hidhamanii mana hidhaa keessatti dararamaati jiru. Garuu hoogganaan qunnamtii uummataa fi idil addunyaa paartii bilisiginnaa Dr. Biqilaa Hurrisaa namoonni hidhaman olaantummaa seeraa kabachiisuuf hidhaman malee ilaalcha siyaasaa isaaniitii miti jechuun dubbate. Kun ammoo dhugaa dirree jiru abomboleettii rooba keessaa itti ta'anii jaanjessuudha jechuun yaada aangawaa fudhatama kan dhabsiisaa jiranis baay'eedha. Durataan paartii koongireesii federaalistii Oromoo Profeesar Maraaraa Guddinaa marii paartiilee siyaasaa fi garee aangoo harkaa qabu jidduutti taasifameen marii malee guduunfaa hin qabu jedhu. Garuu jedhan Profeesar Maraaraa Guddinaa warri aangoo harkaa qabu wanti dubbatame galee fi yoo hojiitti hiike biyyaafis bu'aa qabaachuu eeru. Filannoo waan sadii barbaachisa jechuun BBC Afaan Oromootti kan himan Profeesar Maraaraa Guddinaa nageenya lammiileef bulchiinsa gaarii fi guddina biyyaa murteessaadha jedhu. Waan barbaadame kana argisiisuuf filannoon nu barbaachisa. Filannoo geggeessuuf ammoo waliigaltee biyyaalessaa nu barbaachisa jechuun tooftaa rakkoo biyyattii ittiin hiikan lafa kaa'u. Garuu Profeesar Maraaraa Guddinaa boordii filannoo irraa shakkii qabaachuu dubbatu. Filannoo bilisaa geggeessuuf boordii bilisaa ta'e ijaaruu qabna. Mootummaan filannoo dhugaa geggeessuuf kakata. Garuu asumaa fi achi dha'ee filannicha bira darbuu barbaada. Kun ammoo biyyaaf bu'aa osoo hin taane balaadha jechuun sodaa qaban dubbatu. Oduu biraatiin guddinni dinagdee Itoophiyaa parsantii 6.1 galmaa muummee ministeera Abiyyii Ahmad kan barri bulchiinsa isaa dhumate har'a walgahii isaa jalqabaa bara hojii jaffaa mana maree bakka bu'oota uummataatti dubbateeti jira. Manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii isaa jalqabaa bara hojii jaffaa har'a taasise irratti kan argaman hoogganaan paartii biyya bulchaa jiru Dr. Abiyyii Ahmad Itoophiyaan bara darbee guddina dinagdee parsantii 6.1 galmeessite jechuun paarlamaa bara bulchiinsi isaa dhumatetti yoo himan oomishaalee biyya keessaa bara baajataa darbee doolaara biiliyoona 107.4 jechuun himeeti jira. Muummeen ministeeraa waqtiin bulchiinsa isaa dhumate kun bara COVID-19 addunyaa weeraree jilbiibbii lafa irra oofee fi dinagdee addunyaa dhukutteesse kanatti bulchiinsa isaa jajuun tarkaanfii bulchiinsi koo fudhateen guddinni hammanaa galmaa'e jechuun miseensota paarlaamaa uwwisa heeraa hin qabneef ibsa kenne. Seektaroota weerara koronaa vaayirasiitiin hubaman kan hime bulchaan paartii bilisiginnaa kun seektara turizimii geejjibaa fi barnoota hamma tokko miidhamee jira jedhe. Garuu biyyattii keessatti keessaayyuu seektarri barnootaa miidhamuu irraa kan ka'e barattoonni barnoota bara 2012 semesteera jalqabaa malee hin baranne. Amma ammaatti qormaanni seensa mana barumsa sadarkaa lammaffaa yookaan ministirii fi qormaanni seensa yuunivarsiitii yookaan entiraansii barnootaaf hin kennamne.
Bulchiinsi Abiyyii Ahmed kana duras koronaavaayirasiin al-ergii keenyaaf nu fayyadee jira jechuun kan dubbate yoo ta'u har'as biyyattiin al-ergii irraa galiin argattee kan bara darbeetiin wal bira qabne yoo ilaalle parsantii 15 dabalee jira jedhe. Haala qabatamaa lafa irra jiru waakkataa kan jiru bulchaan Itoophiyaa kun qaala'insa jireenyaa samii tuqee fi hojii dhabdummaa biyya guute irratti wanti qabatamaan dubbata hin jiru. Baajetni kaapitaala bara kanaaf ramadame kan bara darbee birrii biiliyoona 50 caalu kan dubbatu Dr. Abiyyii Ahmed kun ammoo hanna irraa bilisa haala ta'een hojii irra yoo oolchine bu'aa guddaa galmeessuu dandeenya jechuun parlamatti himeetii jira. Garuu kiyyeessa kira sassaabdummaa bulchiinsa isaa biyyattii sakaalee qabee fi muddama siyaasaaf tooftaan dhiyeesse hin jiru. Nootii haaraa mallaqaa wajjin wal qabatee haasaa kan taasise Dr. Abiyyii Ahmed mallaqni kun xayyaara chaartaraa 30 oliin biyyatti galuu ibse. Nootiin kun erga gadi lakkifamee booda birriin biiliyoonni 37 baankitti deebi'uu himeetii jira. Garuu jijjiirraa mallaqaa kanaan wal qabatee saamicha humni waraanaa uummata irraan ga'ee fi mallaqni meeqa akka walitti qabame wanti inni dubbate hin jiru. Oduu keenya biraatiin lafa quubsuma qabsaa'otaa fi baqattoota Oromoo baroota 50 olii kan taate biyya Yamanii fi Suudii dhiyeenya kana garaa jabaachuun baqattoota sirna mootummaa nama nyaataa dhiyeessanii isaan keessa jiraatan miidhuu erga jalqabdee bubbulteetii jirti. Keessumattuu biyyi Yaman lafa quubsuma qabsaa'ota Oromoo kanneen akka Elemoo Qilxuu, Haji Huseen Suraa fi Sooressa Jaarraa Abbaa Gadaa fa'aa kan taate har'a ilmaan isaanii kan isaan keessa jiraatanitti garaa jabaachuun miidhaa irraan gahaatii jirti. Sirni kalee qabsaa'onni Oromoo Oromiyaa irraa gabroomsaa buqqisuuf Yaman adanitti baqatanii meeshaa waraanaa barbaadataa turan har'a uummata Oromoo miidhuu hin dhiifne. Uummanni Oromoo roorroo impaayera Itoophiyaa hifatee baqachuus hin dhiifne. Baqattoonni Oromoo biyya Yaman magaalaa adanii fi mooraa baqataa Alqaraas keessa jiraatan rakkoo hammaataa keessa jiraachuu isaanii iyyanni isaan BBS'tti iyyatan ni mul'isa. Baqattoonni Oromoo baroota hedduu sirna mootummaa gabroonfataa hifatanii biyya Yamanitti baqatanii jiran guyyaa irraa gara guyyaatti jireenyi baqattummaa kan naasuu namaaf hin qabne keessatti dhiibbaan itti dabalaa jiraachuu dubbatu. Bittaa fi gurgurtaa namaa akka malee dabalee jira. Yeroo ammaa dubartoota gudeeduu fi daa'imman ukkaamsanii gurgurachuun waan jabaatee jiruuf sodaa guddaa keessa jira jechuu isaanii jiraattonni Oromoo biyya Yaman BBS'tti himaneetii jiru. Jiraattonni biyyoota gaanfa Afrikaa kanneen Yaman keessa jiraatan rakkina baqattoota Oromoo irra gahaa jiru kun isaan mudachaa hin jiru kan Yaman keessatti rakkinni hamma jedhamneetu baqataa Oromoo irra gahaa jira. Kana qofaa miti baqataan bara 20 biyya kana keessa jiru hedduu miidhamaa jira. Magaalaa Adanii fi mooraa Alqaraas jaamurraa akka waan biyyata galfatee Oromoon gara rakkoo dhufeetti kan ilaaluus ni jira. Gama mootummaa Itoophiyaatii fi gara hundattii siyyanneeti furmaata dhabne. Mootummaan Itoophiyaa nama nyaataan ammaan sana akka waan Oromoon rakkina biyyata galfatee gara rakkinaa dhufeetti lammii isaa ilaalaa jira. Namoonni keenya hedduu miidhamaa jiran kaganna 20 fi 30 biyya keessa jiruutu jira. Abdii tokko hin qaban, barnoota hin qaban, jireenyi isaanii hadhaawaa. Walumaa galatti baqattoonni Yaman keessa jiru hidha jiran jechuun ni danda'ama. Hidhuma jechuun ni danda'ama. Mooraa baqataa jechuun namni ganna 20 mooraa baqataa keessa yoo jiraate hidhaan gargar baafnee hin laallu jechuudha. Addaatiin nu laaluutu jira jechuudha. Bittaaf gurgurtaan namaatiin haalaan itti fufaa jira jechuudha. Gudeeddaan dhalaa osoo hin ta'in daa'imman dhiiraatiis itti fufee jira. Wanni sodaa qabnu kan turaa ammaan tana bakka jirutti daa'imman nu jalaa fuudhanii gurguratu kan jedhu gartee rakkoo kanaa jira. Halee baasuu jira, gadaameessaa baasuu jira. Rakkoo hammana jedhamne jira jechuudha. Haaluma wal fakkaatuun biyya Suud Arabiyaa keessa jireenya isaanii mo'achuuf lammiileen Itoophiyaa hojii guyyaa hojjetataa turanis mana hidhaa Suud Arabiyaa magaalaa Riyaad keessatti hidhaman rakkoo hamaaf sarbama mirga namummaaf saaxilamaa jiraachuu dubbatu. Hidhamtoota mana hidhaa guddicha Jizaanii fi Almaariif keessatti hidhamanii daramaa jiran malee dhiheenya kana mana hidhaa magaalaa Riyaad kan Bataan jedhamuun beekamu keessatti namoonni 70 ol abbootii warraa qofti daa'imman waliin hidhamanii rakkataatii jiru. Namoonni kunneen irra hedduun isaanii daa'imman kan qaban yeroo ta'u daa'imman harma haadhaatiin jiraachaa turte abbaa wajjin qabanii mana hidhaa kana keessatti miidhaan keessa irra jireessi isaanii Oromoodha jechuun BBS'f yaada laateetii jira.
Saudi Arabiyaa keessa jirraati ijoollee wajjin qabamneeti namni dhiiraa ijoolleen haati bira hin jirre qabamneeti ijoollee daa'imaa wajjin akkatu jirra. Waan kana xiqqoo isii akka nu gargaartan barbaanne daa'ima wajjin daa'ima kana ammoo dubartiin bira hin jirtu nuti abbootuma qofa wajjin jira jechuudha. Daa'imman xixiqqoo nyaata dandeettee nyaanne wajjin hidhamnee jirra mana hidhaa keessatti. Bakka sadi jirra bakka takka nama 24 jira bakka sadi jirra akkasumas 24 bakka sadi jirra. Nuyi 24 bakka takka jiru kana malee kaawwan waan ta'ellee hin beeknu jechuudha. Nu bira baasanii deemanii ijoollee sunillee ijoollee qaban hundi isaanii sun daa'imman jechuudha. Daa'imman nu bira jirtu sun ammoo baatii lama kaatee haga waggaa sadiiti daa'imman xixiqqoo jechuudha. Baatii lama faaya keessa jiratan nyaata nyaachuu hin dandeenye. As keessatti ammoo gargaarsa tokko illee mootummaarraa argataa hin jirru. Kan irra nafnullee hin qabnu, kan uffannullee hin qabnu, ijoolleen teennallee dhakarra bulaa jiru. Imbaasii Itoophiyaallee gaafannee jennaan imbaasiinis nu waan takka waan isinii goonu hin qabnu, isaan eega isin qabatan waan isin godhan isaanumatu beeka malee nu homaa isinii godhuu hin dandeenyu nuun jedhan. Biyya Suud Arabiyaa magaalaa garaagaraa keessatti lammiileen Itoophiyaa hidhamanii jiran osoo gara biyya isaanii hin galfamin manuma hidhaa keessatti ji'oota hedduuf dararamaa jiru. Lammiileen Itoophiyaa manneen hidhaa biyya Suud Arabiyaa keessa jiran keessaa Yaahil Jizaanii fi Baatan keessatti hidhaman miidhaan hammana hin jedhamne irra gahaa jira. Hidhamtoonni kun akka gaafa hidhamanii lafa duwwaa irra rafuu uffata jijjiiratanis Media Network. Subscribe, share, like. Oliif darramanii darraa ulfaataa keessummeessaa turuu isaanii isinii gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Gama biraatiin manni maree gamtaa Awurooppaa lammiilee Itoophiyaa mana hidhaa Suud Arabiyaa keessatti hidhaman ilaalchisee ibsa baaseen kan isaan yaaddise ta'uu fi mootummaan Suudii lammiilee kanneen atantaman gara biyya isaaniitti galchuu akka qabu ajaja dabarsuun isaanii yaadatama. Oduu keenya xumuraatiin manni murtii idil addunyaa namoota yakka waraanaa fi ajjechaa lammiilee irratti raawwatan himatu jila isaa tokko gara Suudaan erguun dhimma pirezidaantii Suudaan duraanii Umar al-Bashir mari'achuu eegaleetii jira. Pirezidaantiin Suudaan duraanii Umar al-Bashir kan yeroo ammaa mana hidhaa jiruu fi qondaaltota olaanoo lama Ahmad Haroonii fi Abdul Rahim Muhammadis yakka ajjechaa jumlaa yakka waraanaa fi dhala namaa dararootiin mana murtii idil addunyaatti himatamanii barbaadamaa turani. Jenni mana murtii addunyaa kuni hamma onkololeessa 21 bara 2020 dhimma kana irratti mari'achuuf Suudaan kan turu yoo ta'u mootummaan Suudaan gama isaatiin Umar al-Bashir mana murtii idil addunyaatti akka dhiyaatu qabu walii galee jira yommuu ta'u ministeerri Suudaan amma Abdallah Hamduk dhimma Umar al-Bashir Suudaanuma keessa taa'ee mana murtii idil addunyaa addaatti akka ilaalamuuf filannoo dhiyeessee jira jedha gabaasni BBC afaan Oromoo qabatee bahe. Kutaa biyyattii Suudaan Daarfuur keessatti waraana bara 2003 akka lakkoofsa Awurooppaatti ka'ee lubbuun lammiilee 300 ajjeefamuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gabaaseetii ture. Suudaan yeroo ammaa mootummaa ce'umsaa waggaa 3 turu kan humna waraanaa fi siivilii irraa hundeeffameen bulaati. Media Network. Subscribe, share.